Leeyooyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Lol deemaa jiruun uummatni Affaar gatii isaanii fi maal kaffalaa jiruu jedhan. Warri aangoo irratti wal nyaatan uummata galaafatuu hin qabdani. Nama fixan malee waan mo'ataniif miti lolli kuni. Garuu uummata hawaasa miskiina kan uummata horsiisee bulaa kan miidhaa jiranii. Hakaroonni fuul Facebook miidiyaa waltaa butan maal gaafatu? Warri hojii badii akkasii hojjetan Facebook akkaawuntii isaanii xalafaniiti qarshii $5,000 akka kaffalan gaafatan jechuudha akkaawuntii isaanii gadhiisuudhaaf. Sababa gogiinsaaf gaanfa Afrikaatti namoonni miliyoon 13 ol beelhamaaf saaxilamu. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootteen oduutiin jalqabaanii Kumee Caalchisaa dubartii magaala Finfinnee dhalattee biyyoota UK fi Ameerikaa barattee hojjette biyya deebi'uun sochii buna koo jedhu eegalte. Waggoota 4n dura ogummaa fi muuxannoo teeknooloojii qabduun jijjiirama hawaasaaf fiduu fi gara Oromiyaatti akka deebitee dubbatte. Keessumaa qonnaan bultoonni bunaa gabaa addunyaa irratti kallattiin hirmaatanii gatii isaaniif maal akka argatan hojjechaa jirti. እንዴት አድርገን የዲጂታል ዓለሙን Addunyaa dijitaala kana fayyadamnee akkamitti jijjiirama diinagdee fi hawaasaatiif oolchinaa kan jedhu bakka hedduutti hojjedheera. Ergan gara Itoophiyaa dhufee dhaabbata Afroovaalii jedhamu hundeesseen qonna teeknooloojiidhaan ceesisuu irratti hojjedha. Bara 2018 sagantaa Oromiyaa Digital Transformation jedhuun mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin waliigaltee mallatteessuudhaan qonna teeknooloojiidhaan utubuun bu'aa Oromiyaan qonnarraa argattu gara fuulduraatti saffisiisuuf hojii jalqabe. Oromiyaan bakka argama bunaa waan taateef jecha bunni Oromiyaa maqaa fi biraandii mataa isaatiin gabaa gurgurtaa dijitaalaa akka seenuuf hojjechaa jira. Jimmaan bakka argama bunaa taatullee gabaa biyya alaa keessatti hamma kanaa beekamtii hin qabdu. Amma piroojeektii keenya godina kanarraa jalqabne qonnaan bultoota buna oomishan 500 hubannoo uumneefi jirra. Kanneen 200 tahan ammoo karaa daldala dijitaalaa kana wajjin hojjechuuf waliigaltee mallatteessineerra. Rakkoon jabaan oomisha bunaa irra jiru qonnaan bulaan ni oomisha malee waa'ee gurgurtaa irratti gahee hin qabu. Naannoon Oromiyaa biikan keessatti qonnaan carraa guddaa qabdu waan ta'eef yoo teeknooloojii kanaan qonna gara fuulduraatti ariifachiifne guutuu Itoophiyaa jijjiiruun ni danda'ama jettu Kumeen. Qonnaan bultoota Kumee waliin yeroo ammaa hojii galan keessaa tokko jiraata godin Jimmaa aanaa Gummaa obbo Awwal Siraaj. Rakkoon jabaan isaan qaban gurgurtaa irratti gatii ofiin murteeffatan. Saamuud biyya alaatti erginaa jedhanii nurra fuudhanii ka jedhu obbo Awwal sanaan booda waanuma isaan jedhaniin gurguraa turree jedha. Amma immoo Kumee waliin waliigaltee hojii waan mallatteessaniif bu'a qabeessa ta'uu waan amananiif gabaa dijitaalaa isin qopheessaa jirti kanaan gabaa alaatti ofumaan gurgurachuuf qophaa'aa jiraachuu hima. Waraan humnooti TPLF naannoo Affaar keessa geggeessaa jiraniin uummanni haala makee jiraachuu himan. Haa ta'u malee uummanni Affaar lolli isaan ilaallee lolaa jiranii ka jedhu dogongoraa jedhu durtaan paartii uummata Affaar obbo Muusaa Adam. Lol naannicha keessa geggeeffamaa jiruun bifa mar jiraa ka jedhu obbo Muusaan haalaan jiru waayilkeen Habtaamuu Xibaabuu taasise. Lolli bifa hamtuurra jira. Nuti ammallee garasuma jirra. Lolli godina san keessatti ta'aa jiru lola hamaadha. Keessattuu aanaalee gara afurii ta'an irratti lola hamaatu jira. Aanaalee lama isaantu amma yeroodhaaf harkaa qaba. Aanaalee lamaan immoo lola hamaatu irratti geggeeffamaa jira. Aanaa Abcaalaa fi Irabtii jedhamu isaantu amma harkaa qabaa isaan harka jira. Baraxlee fi Qonnabaan immoo lola hamaatu irratti geggeeffamaa jira jechuudha yeroo ammaa kana. Aanaalee lamaan humnootii TPLF'n to'atamanii jiran keessatti haalli namoomaa jiru maal akka ta'e wanti beektan jiraatu? Haalli namoomaa keessattuu godina kana jiru isa hamaadha. Namni almost 300,000 oltu garasii buqqa'ee biqilsoo haalli namummaa isa jabaa hawaasni addunyaatis birmatuufii qabu akka biyya keessaatis birmachuufii qabu jechuudha. Humnootiin TPLF sababni isaan aanaalee naannoo Affaar kunneen itti to'ataniif yookaan weeraraniif maali jettanii yaaddu isin? Yeroo ammaa kanatti isaan wanti isaan barbaadanii mootummaa jiddugalaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf waa harkaa qabaatuu qaban waan ta'eef keessattuu naannolee Amaaraa fi Affaar irraa aanaalee haga ta'e wayii qabatuu barbaadan waan ta'eef Na lafa san qabatanii san booda mootummaa jiddugalaa waliin mariidhaaf gattaa'uun dirqama collateral qabatanii akkasitti yaadaa jiru jechuudha. Amma waraanni isaanii haga gargaarsi namoomaa nuu seenutti lola keenya itti fufnaa jechuudha. Lola karaa immoo isaantu cufe, isaan banan malee ka banuufii danda'u hin jiru jechuudha. Kanaaf lolli akka hin dhaabbanne isaan hin barbaadani. So manni Affaar gatii isaanii malle kaffalaatiin jira jechuudha. Mee durataan TPLF kanaan dura ibsa miidiyaadhaaf kennaniin yaaddoo nageenyaa yookaan lola naannoo daangaatiin irratti banamuu danda'u isa yaaddoo san dhabamsiisuudhaaf gara naannoo Affaaritti duulle waan jedhu wayii kaasanii turan. Tarii amma lolli naannoo daangaatii kiiloomeetira hagamii irratti kan lolamaa jiru gara naannoo Affaar keessatti jechuudha? Isaan miidiyaa irratti akkuma beektu hedduu haasa'anii, garuu dubbiin isaan haasa'an keessaa 100% kijiba, hin soban, isaan hin sobani. Tokkoffaa, naannawa isaan ammoo lolatti banan keessa namni isaanitti waraana banu dhiisi, waraanni ittisa biyyaan turre, poolisiin addaa Affaar achi hin turre, ummatuma hawaasuma irratti lola kana banan. Nuti lolli kun lola ta'uu qabu miti. Warri aangoo irratti wal nyaattan uummata galaafatuu hin qabdani. Nama fixan malee waan mo'ataniif miti lolli kuni. Garuu uummata hawaasa miskiina kan uummata horsiisee bulaa kan uummata keenyas isaaniitis beelaan, dheebuudhaan, dhabsuudhaan miidhaa jiranii. Tibba kanarra deddeebiidhaan humni mootummaa federaalaa humnootii Affaariif deeggarsa gochaa hin jiru komiin jedhu in dhagahamaati. Maaltu lafarra jira? Eenyutu humnootii TPLF wajjin lolaa jira yeroo ammaa kana? Uummata Affaar horsiisee bula. TPLF gama isaatiin waraana Eertiraa fi humni Affaar Tigraay seenuuf jecha jennaani ofirra dhiibaa jirraa jedha. Dhaggeeffattooteen, dhaamotu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, Burkina Faasootti abbootiin alangaa ijjecha Toomas Sankaraa harka keessa qab jechuun pireezidantii duraanii Blaise Compaoré waggoota 30f akka hidhamu gaafatan. Sankaraan bulchaa jijjiirama guddaa fiduu fi tokkummaa Afrikaa lallabuun beekamu bara 1987 ijjeessan. Haaqi isaa akka argamu qorumsi bardabree gale. Naayijeeriyaatti miseensonni shororkeessitoota IS fi maatiin isaanii 100 ta'an waraan mootummaa tarkeennachuu himan. Namoonni kunneen dhiirota 22, dubartoota 27 fi daa'imman 55 ta'uu himan. Haleellaa hidhattoonni kaaba biyyattiitti raawwataniin yeroo dheeraaf rakkoon nageenya jirti. Malaawitti dameen qorannoo haal qilleensaa lolii laf balleessuu danda'a jedhee uummata akeekkachiise. Biyyattiitti dhiyeen kana bubbeen cimtuun lubbuu namoota 32 galaafatee turte. Jijjiiramni qilleensaa kibba Afrikaatti biyyoota hedduu miidhaa jira. Namoonni dhukkuba dhiibbaa dhiigaa qaban paracetamol baay'inaan liqimsinaan dhiibbi onneef akka saaxilaman qorannoo mirkaneessa. Paracetamol dhukkubbiin akka namirra laafatuu fi kan fudhatamu, garuu namoonni akkaan dhibaman akka hin fudhatin ni gorfaman. Ogeeyyiin fayyaa gariin ammoo namoota hedduurraatti qorannoon hojjetamee mirkaa'uu qabaa jedhan. Pireezidantiin Firaans Imaanuel Macron daangaa Yuukireen irratti rakkoon jirtu akka hin hammaanne Puutiin waliin waliigaluu hima. Waraanni Raashiyaa daangaa Yuukireen jiru haala hama jiru caala rakkoon akka hin finne Puutiin na amansiisee jedha. Haa ta'u malee, Raashiyaan waddaa akka hin galin beeksisti. Fuulli Facebook miidiyaa waaltaa kan wiixatu waaree booda butamee gadhiifamuu fi hakaroonii doola 5,000 akka falamuuf gaafatan. Eegi butamee hakaroonii maxxansawwan garaagaraa irratti baasaa turan. Eenyummaan hakaroota kanaa addaan hin baane ka jedhu hoogganaan itti insaa obbo Kafiyaaloo Tafarraa waan mudate akkanaan beekaa toomatti hime. Isa ransomware jedhamuuni warri hojii badii akkasii hojjetan weebsaayitii isaanii, eenyu, Facebook akkaawuntii isaanii xalafaniiti qarshii doolaara 5,000 akka kafalan wanta gaafatan jechuudha, akkaawuntii isaanii gadhiisuudha. Kan ammoo nuti warra Feesbuukii wajjin taaneeti akkaawuntiin akka fulii isaanii deebi'u gochaa jirra. Hin milkoofne jenneeti yaadna. Rakkinni kun kan uumame duruma yeroo akkaawuntii akkasii banani namoota amanamoo jedhaniitu akkaawuntii waaltaa akka banu ergama akkasii nama kennaniif santu rakkina akkanaa kana kan uume fakkaata. Bal'inaan dhimmicha qorachaa jirra. Egaa illee kanaan dura TPLF isaantu amanamoota waan ta'eef, isaantu akkaawuntii akkasii akka banan carraa argataa iyyuu, carraa yeroo san argatanii akkaawuntii san bananiini dhokatanii achi keessa turanii bifa adda addaatiin dhiibbaa akkanaa qaqqabsiisuudhaaf yaalii gochaa jiru. Yeroo lammaffaatiif wanti akkasii yoo isaan mudatu akkamitti kana hiikuus akka qaban kallattii laannee fi leenjis kenninee fi turre. Ammas wanti kun erga deebi'eetoo isaan mudateen booda warra Feesbuukii wajjin communicate gooneetoo sirreessuudhaaf yaalaa jirra. Inni milkoofna jennee yaadna yeroo gabaabaa keessatti. Kun yeroo jalqabaati miti kan miidiyaa mootummaa Itoophiyaatiin hidhat qabu butame. Ji'ootan dura fuulli Facebook EBC akkuma kan butame ture banamuun isaa ni yaadatama. Amma hakkaroonni waalta butan kunin erga barreessaniin gos cryptocurrency jedhamee beekamuun akka maallaqii kafalamuuf gaafachaa turan. Miidiyaan waltaa duraanii Adwaa jalaatti bulaa akka ture yoo ta'u, yeroo ammaa qabeenyummaan isaa kadhaabbii bulchaa jiru akka ta'e himama. Oduu biraatiin, Gaanfa Afrikaa keessatti gogiinsi walitti fufisaan uumameen namoonni miliyoon 13 ta'an beela hamaaf saaxilamu sagantaa nyaata addunyaa WFP'n ibsa. Qonnaan milkaa'uu dhabuu fi hanqinni nyaataa uumameen maatiileen qe'ee isaanii irraa akka buqqaan dirqisiisuu kan ibsu WFP'n, rakkoon namooma guddaan akka hin uumamneef gargaarsi hatattamaan barbaachisaa jedha. Sabab jijjiirama qilleensaaf waggoota 3f amma bokkaan waqtii isaatti roobuu dhabuun uummanni rakkachaa jira. Zalaalem Taadessaa gabaas qaba. Dhaabbata Biyyoota Gamtoomaniitti sagantaa nyaata addunyaa akka jedhutti, Gaanfa Afrikaa keessatti gogiinsa walitti fufinsaan uumameen namootni miiliyoona 13 ta'an beela hamaaf saaxilamaniiru. Qonnaan milkaa'uu dhabuu fi hanqinni nyaataa uumamee maatiileen qe'ee isaaniirraa akka buqqaan dirqisiisuu isaa kan ibse sagantaan nyaata addunyaa, rakkoon namoomaa guddaa akka hin uumamneef gargaarsa hatattamaan akka barbaachisu ibseera. Waggoota 3f waqtiin roobaa walitti aansuun waan hin roobneef gogiinsi itti fufeeraa jedhe sagantaan nyaata addunyaa gabaasa baaseen. Biqilootni badaniiru, beelladootnis du'aniiru. Akkasumas Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Keeniyaa keessatti namootni miiliyoona 13 ta'an beela'aa jiru jedhe. Gatiin nyaataa garmalee dabalaa jira. Wanti qotamu waan hin jirreef ammoo hojiin qonnaa hir'isaa jira. Kun ammoo maatiilee nyaata ofii dhiyeessuuf hojjetan irratti dhiibbaa uumeeraa jedhe. Gargaarsa hatattamaa yoo hin jiraanne rakkoo namoomaa uumuu hambisuun hin danda'amu jedha dhaabbatni kun. Gargaarsa hatattamaa yoo hin jiraanne rakkoo namoomaa uumamu hambisuun hin danda'amu jedha dhaabbatni kun. Sagantaan nyaata addunyaa beela kana furuuf gargaarsa doolaara miiliyoona 300 fi miiliyoona 27 gaafateera. Maallaqa kanaan yeroof nyaataa fi maallaqa gargaarsaan kennuun ammoo karoora yeroo dheeraan hawaasa qonnaan bultootaa bakka roobni hin jirree fi gogiinsi jiru deebisanii ijaaruuf akka jedhu hime. Biyyoota Afrikaa Bahaa, Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessatti gogiinsa uumameen bineeldotni hedduun dhumaniiru. Itoophiyaa keessatti naannoleen Sumaalii fi Oromiyaa kanneen gogiinsa kanaan miidhaman keessaati. Amma dura lubbuu namaarra miidhaan ga'ee dhaga'amu baatus, bineeldotni 100,000 lakkaa'aman dhumuu aanga'ootni naannolee lamaanii ni himu. Naannoo Oromiyaa godinaalee Booranaa fi Baalee Bahaa keessatti qofa loon 300,000 ol sababa hongee kanaan du'aniiru. Mootummaan lubbuu namaarra miidhaan akka hin geenye xiyyeeffannoo kennee deeggarsa dhiyeessaa akka jiru himullee, godina Booranaa hospitaala Meeggaatti daa'imman hanqina nyaataan miidhamanii yaala argachaa jiraachuu fi lubbuun daa'ima tokko darbuu BBC'n odeeffateera. Ministeerri muummee Abiy Ahmad torbaan dabree godina Boorana daawwachuun miidhaa hongeen namaaf horii geessisee daawwata. Yeroo gabaabaa keessatti hawaasa miidhame deeggaruun jijjiirama qilleensa uumamee qolchuu fi hojjechuun barbaachisaa jedha. Balaan hongee cimaa Gaanfa Afrikaa mudate akka naannoo Oromiyaatti godina Booranaa miidhaan cimaan dhaqqabu ministeerri muummee Abiy Ahmad daawwannaa irratti kaasan.